Jaalala Rabbiitiif eegatee tan dawrii dawrii diiganiitiin wal baqatuun nawri. Warra diddiigame ijaan kaagarru laallee dhageeffannee waa irraa haa barru. Aartiin meeshaa bulgaafannaa quuqaa garaa keessaa, yaadachiiftuu seenaa kaleessa, akeektuu fuuldureetii fi miiltoo karaa dheeraati. Munshid Muhammad Saadiq Sheek Abdul Jawaad jechoota arrabaan mi'eessee, dhandhama tottolchee, jecha mi'aan isaa damma damma jedhuun nadhii coba sammuu isaa kuusee kurfeessee, albama haarawa sagalee lammaffaa mata duree "Xumurri toluun yoo jalqabni tole" jedhuun moggaasee gurraan nu gahuudhaaf haal dureewwan barbaachisu xumuree, fedha Rabbii ol aaneetiin ijji wal argaa keenyaa Dilbata guyyaa 21 ji'a 4ffaa bara 2016 sa'aatii 7 irraa eegalee magaalaa Roobe, galma Yuuniyeenii Siikkoo Mandoo haa taatu jechaa jira. Xumurri toluun yoo jalqabni tole. Munshid Muhammad Saadiq Sheek Abdul Jawaad jechoota baraa fi birriin hin jijjiiramneen dhibaaf dhibdee hundaaf katabee, hurruma yaada aartiidhaan tartiibessee, walaloon dagalchee, yeedaloon daagaa fi ardaa gatti tolchee, maalummaa islaamummaa aartiidhaan ittichee, sagaleedhaan lallabee, faloo fi fala kaahuudhaan dambalii lolaasee, jechoota yaasisa dhageettii kakaasee gurra hooqqachiisa. Eebba albama kanaa irratti hawaasa magaalaa Roobeetiif naannoo ishee dabalatee daa'iiwwan gurguddoon islaamaa kanneen akka Sheek Abdusalaam Kadir, Sheek Shamsaddin, Sheek Ahmad Qaadii, Sheek Hussein Nahwi, Ustaaz Hamzaa Takluu, Sheek Said Amaanii fi keessummoonni jajjaboon akka biyyaatti jiran kanneen biroos kan irratti argamanidha. Munshid Muhammad Saadiq Sheek Abdul Jawaad abbaa sagalee kiilolee, abbaa ergaan isaa dhandhaman fixanne, tan humna jajjaba qabdu, geejjiba aartii islaamaatiin fe'ee deemsa daandii dheeraatiin booda nu biraan gahuudhaaf imalarra jira. Albamni isaa pirojektii jiruu fi jireenya addunyaa nu barsiisee, akiraa nu yaadachiisee, eenyummaa keenya kan nu daawwachiisuu fi hegeree akka islaamummaatti qabnu kan dhalootaaf akeekuudha. Xumurri toluun yoo jalqabni tole. Waca miira laatu, simbira kiilolee faaruu gurra hatuun, filannoo sagalee jechaan dabaalamee waamichatti toleen, fedha Rabbii ol aaneetiin ijji wal argaa keenyaa Dilbata guyyaa 21 ji'a 4ffaa bara 2016 sa'aatii 7 irraa eegalee magaalaa Roobe, galma Yuuniyeenii Siikkoo Mandoo kan naannoo marfata Jeneraal Waaqoo Guutuutti argamu haa taatu. Arganne diin islaamaa, diinii diin hunda ta'uu, alhamdulillahi kan Rabbiitti faaru. Arganne diin islaamaa, diinii diin hunda ta'uu, alhamdulillahi kan Rabbiitti faaru.